Baga gara qophii keenyaatti nagaan dhuftan. Qophiin kun walitti fufiinsaan dhiitoo muchaa saawwan aannanii irratti mul'atu irratti xiyyeeffate isin bira gaha. Qophicha University of Edinburgh isiniif dhiyeesse. Viidiyoon kun aannan elmuu ilaalchisee muuxannoo gaarii isiniif qooda. Harkaan elmuu dhiita'uun muchaa summaa'uu xannacha aannan oomishuu irratti uumamudha. Baakteeriyaa fiixee mucha saawwaa irratti bahu. Sana booda ujummoon muchaa aannan dabarsu ni dheekkama. Dhiita'uun muchaa kan uumamu baakteeriyaan fiixee muchaa qabatee fiixee muchaa irratti summaa'ummaa uumuu fi saawwi ammoo summaa'ummaa uumame sana balleessuudhaaf wayita carraaqii taasisanudha. Fiixeen muchaa baakteeriyaa gara muchaatti ol seenu ittisuu keessatti gahee guddaa qaba. Fiixeen muchaa wayita aannan elmamu baname daqiiqaa 30 hanga 45 gidduutti deebi'ee cufama. Inni kun yeroo itti muchi baakteeriyaaf saaxilamuu fi yeroo itti baakteeriyaan summaa'udha. Nageenyummaan gogaa fiixee muchaa eegamuun baay'ee barbaachisaadha. Gogaan fiixee muchaa yoo miidhame baakteeriyaa horata. Sana booda fiixee muchaa kutuu miidhuu fi ka'umsa vaayirasii FMD sababa ta'uudhaan fiixee muchaa miidhuudhaaf saaxiluu danda'a. Yaa ta'u malee miidhama muchaa wayita aannan elmamu uumamu arguu hin dandeenyu. Yeroo hunda aannan of eeggannoon elmuutu barbaachisa. Kanaaf mucha baakteeriyaa irraa qulqulleessuu fi baakteeriyaa fiixee muchaa irratti argamu hir'isuudhaaf elmuun duraa fi erga elmanii booda qulqulleessuu akkasumas keemikaalaan dhiquun barbaachisaadha. Harkaan elmuuf fiixee muchaarraa gara hundee muchaatti ol siiqsanii qabu. Quba guddichaa fi quba dheertuu yookaan quba guddichatti aanee jiruun cuunfuu. Quba sadanitti aananii jiran sirriitti cuunfuun dabareen sochoosaa elmuu. Ariitii eeggatanii irra deddeebiidhaan raawwachuu. Ariitii fi yeroodhaan elmuu. Yeroo elmaa karaa mirga saawwa elmamuutti taa'uu fi harka lachuu fayyadamuun dabareedhaan elmuun barbaachisaadha. Harma lamaan fuulduraa irraa jalqabuun gara harma itti aanee jiruutti darbuu hanga elmanii xumuranitti tartiibuma kanaan dabareedhaan elmuu. Yeroo elmaa hormooniin hanga aannan akka elmamu qopheessutti yookaan jabbiin itti gadhiiftee hanga elmaaf qophooftutti eeguu. Hormooniin aannan akka bahu qopheessuuf daqiiqaa 5 hanga 7 itti fudhata. Sana booda fiixeen muchaa banamee aannan elmamuu danda'a. Akkas ta'uu baannaan aannan elmuuf humna cimaa barbaada jechuudha. Saawwan aannan baay'ee qaban sirriitti elmachuudhaaf namoota lama ta'anii tokko gara mirgaan tokko gara bitaan ta'uun daqiiqaa 7 keessatti fiixeen harmaa hanga qophaa'utti sukkuumuudhaan elmuu. Gocha tokko idileen raawwachuun barbaachisaadha. Loowwan uumamaan gocha idilee fi wal fakkaataa barbaadu. Sa'aatii elmaa barame sana jijjiiruun yookaan wanti saawwa san ariifachiisu yoo uumame aannan akka gaariitti hin kennan. Kanaaf aannan argachuuf humnaan elmuu barbaada jechuudha. Suuta jedhanii tasgabbiin hooksaa saawwa elmuun tuttuquun itti dubbachaa sa'a idilee itti elmamtu eeganii elmuun saawwattiitti miirri gaariin akka itti dhaga'amu taasisa.